Nama sadihii osoo satrii Ka'baa jalatti illee itti dhuftanii morma irraa darbaa jedhe Rasuulli Rabbii hin dhiisina. Gaafa Rasuulli Rabbii sahaabaa fudhatee ridwaanullaahi aleyhim ajma'iin Madiina irraa fathii Makkaatiif ay gara gale beeysisa baase. Qotee bulaan amaana. Kara deemaan amaana. Ka horii tiiyfatu amaana. Nama sadihii osoo satrii Ka'baa jalatti illee itti dhuftanii morma irraa darbaa jedhe Rasuulli Rabbii hin dhiisina. Sadiin san keessa Ikrimaa ilma abbaa Jahliiti tokko. Makka hin tooyatamte, adhaanni itti bahe, xaaguunni 360 halaaka tahe, Rasuulli Rabbii qubatanii namni islaamahuu barbaade bakka isaan taa'anitti itti dhufe. Warra dhufe san keessa eennu jira beeytu? Hindiin fa'atu jira. Ta gaafa Hamzaa waan isin itti dalayde isin marti beeytanii santu jira. Saalfattee Islaamummaaf deemtii Rasuula Rabbii ija keessa laaluu saalfattee huccuu ijarra buufattee Nabii keenna dubbifte. Tokkochummaa Rabbii aqarrarte. Wanni Nabi godhu takkallee hin jiru ajaja Rabbiitiin ala Islaamummaa isii irraa qeebale Rasuulli Rabbii. Aleyhi salaatu wassalaam niitii Hamzaan garaa baqaysite san. Itti aantee niitii Ikrimaa ilma abbaa Jahliittu dhufe. Ka halaaka godhaa Rasuulli Rabbii jedhe kana. Ba'aa tokkocha bicha natti hafe ka kufrii ofirraa lafa kaahe yaa Rasuulallaahi jetteen. Kami ba'aan sitti hafe jedhaniin. Ikrimaa maaqabii itti baaftan abbaa warra kiyyaa sani ilmaan abbeerotaati Nabiin beeki. Wanni inni kufrii keessatti dalage kaluu tanaa miti. Mu'aadhii fi Mu'awwidhiin keessaa nam tokko gaafa Badrii Abuu Jahliin iyyaafattee kam inni ka Nabiin azaa godhe sun jennaan isa sani jedhaniin. Wayta dhaqee mogoletti inni luka irraa gadi fuudhe, Ikrimaan ilaala san jiraa dhahee gurbaa kana ka abbaa isaa dhahe harka kute. Harka kute. Erbee wahiittu itti hafe irra dhaabatee ofirraa muree harka hafeen gara jihaadaa lixe. Miidhaan inni zamana kufriidhaa Islaamummaa irratti geegesse waan guddaadha. Maaqabiin akkasii Nabirraa itti bahee maaqabii san irraa naa kaasaa jetteen niitiin Ikrimaadhaa. Ikrimaan amaana jedhe Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Yoo argadhe qabee fiduu jetteen, ee fidi jedhaniin Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Karaa Jiddaa kanaan qaxxaamurte. Gabra ufii harkatti qabattee, gabri ree horima kaa nama malee horima namni moonaa qabu gabaa baasanii gurguratanii. Gabra ufii harkatti qabattee barbaada isaa lixxe. Wayta karaa tooyatanii fagaatan gabri isii kun dhiira isitti adda bahee jennaan booraye. Maal taate jetteen. Niitii Ikrimaati beeki. Bineensa niitii salphaan sehinaa bineensa deemu. Afaa ammaa kanaa miti afaa. Afaa Rabbi nu afee waan miliyaara baasee namni argachuu hin dandeenne bilooki irratti qoodaa yaa'u kanaa miti. Miliyaara kafalanii miliyaara. Mil'uu ijaa takka hintala takka arguuf horitu baya. Bira ga'anii dhugachuun waan fagoo. Mil'uma takka isii arguuf horitu kafalama. Isii argachuuf horii guddatu xaara. Isii argachuuf hayyuu dubbii hangafaa quxisuu haasawuu beeku abbaa isiititti ergatan. Ardaa isiititti ergatan. Hintala akkasii santu ar'a qariiba tanaawuliin tahe ka harki itti hiixate kulliin milkaawu. Narji ilal mawduu. Maaltu si dhibe jennaan omaan taane jedheen. Dhiirummatu itti ka'ee beeytee sabbarteefii ima deemtee bakka wahiitiin geettee chikaala geettee biraa lixxe morma isaa lafatti gadi hiitee. Niitii Ikrimaati bar bineensa sheekh. Afaa kanaa miti. Lip waytima san achi gadi hambifte. In lixxe adda ofii. Ikrimaa hin dhaqqabde bahara gubbaa jira ka ummataan na ceesisaa dhaba na godhaa asii jedhu. Duubumaan dhuftee qabde. Gamattillee gamanattillee baati tante hin jirtu koot deebi jetteeni. Haga tokkochummaa Rabbii aqarrartee Muhammaditti amantutti. Nan dhiisu akkam tahe sin tuqu jetteen. Sin tuquu tana sila ergaan ergisaan naa fidde moo ofii naa dhageette ofii sii dhagahee koottu jetteen. Qabdee ofirraan garagalte. Deebiteen. Osomaa deeman bakka gabricha itti hiite kana fidde. Kuni hoo maal inni jedheen da'otti beekaa maa as taa'a jedharree ka isaaniitiimi? Ka isaaniiti. Maal ta'e asitti jennaaniini itti booharra jennee karatti hin baanee waa goggodhatee jennaan asitti hidhee biraa lip. Na bineensaa bara. Dhiira dhiirummaan guutuuti. Dhiira dhiirummaan guutuuti. Dhiirriin sukaaya niititti hin amanne bar afaan niitii keessatti sukaaya hin amanne. Akka har'a namni fawdaa tahe kanaa miti sifrii. Akka namni dhiirrillee karabatimaa fi suufa bichaa tahee dubartiin qamisimaa fi. Hinnaa fi qalama bichatti deebite kanaa miti. Alaluma qamadii nyaatee olii gad yaa'u taane kanaa miti. Osomaa waliin deeman boqatan abbaa warraa waliin. Ikrimaa fi haati mana isaanii boqatan dadhabanii gaaddisa jala goran. Haadha manaatii miree? Itti achi deeme itti hajamee. Achuma taa'i jetteen of kabaje. Yaa imra'a. Wamaa adraaka man hiya imra'atu Abu Jahl. Bakka Rabbi malee namni hin jirre, amna dheeraa hagana ga'u, imala guddaa hagana ga'u, zamana dheeraa addaan turanii dhiirsi itti hajamee jennaan of kabaje jetteen. Akka jetteen taa'i. Ardha wanni niitiin adda na dhoogge kun waan qaldiitii miti jedhe Ikriman. Kaafiraa mire? An hintala Rabbitti amante? Ati mushrika haga ammaa shahaadaan qabanne? Haga tokkochummaa Rabbii aqarrartutti dhiirsaa niitummaan tiyyaa tante hin jirtu adabaan taa'i jettee fuutee nabii keennatti fidde abboo. Nabii keennatti fidde alayhi salaatu wassalaam. Tokkochummaa Rabbii aqarraree dhiirsaa niitummaan isaanii walitti deebite. Dachaa waan kufrii keessatti dalagee islaamummaa dalagu malee Rabbi nan ajjeesin jedhe Ikrimaan radiyallahu ta'ala anhu. Dachaa waan kufrii keessatti dalagee islaamummaadhaa dalagee Rabbiin wal gahe.